Lafa kaaree meetira 1700 irratti kan ijaarame mandarri moodeelaa qindaawaan Tulluu Araaraa sadarkaa maatiitti lammiilee 150f iddoo jireenyaa mijaa'aa fi qulqulluu akka ta'utti kan ijaaramedha. Mandarri moodeelaa qindaawaan Tulluu Araaraa manneen jireenyaa 35 hammate kun tajaajila tola ooltummaa gannaatiin ministeera magaalaa fi misooma bu'uuraa fi dhaabbilee itti waamamtootaan kan ijaarame yoo ta'u, kunis tajaajila tola ooltummaa gannaa sadarkaa olaanaatti kan ceesise ta'uun ibsamee jira. Sagantaa eebba mandara moodeelaa kanarratti ministeera muummee Abiyyi Ahmed Giifti duree Zinaash Taayyaachoo, pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa fi ministeera magaalaa fi misooma bu'uuraa Caaltuu isaanii dabalatee qondaaltonni mootummaa olaanoon biroos argamanii jiru. Saganticha irratti kan argaman ministeerri muummee Abiyyi Ahmed mootummaan jireenya lammiilee fooyyessuudhaaf baadiyyaa ceesisuu irratti xiyyeeffachuun hojjechaa jira jedhanii jiru. Baadiyyaa ceesisuu hin dandeenyu moo ta'e uummanni keenya baay'ee kan jiru baadiyyaa keessa waan ta'eef jireenya isaa fooyyessuu akka dandeenyuuf koridara baadiyyaa jennee hojii jalqabnee jirra. Akka Oromiyaatti bakka baay'eetti mannootiin akkasii ijaaramaa jiru. Kun moodeela. Abbootiin qabeenyaa namoonni dhuunfaa bifa ijaaramaa ta'een kanarraa barumsa fudhachaa mana jiruuf mijataa ta'e soolaariidhaan ibsaa kan qabu saawwaniif namoonni gargar ba'anii kan itti jiraatan mana fincaanii qulqulluu argachuu akka danda'amu akkaataa kanaan babal'isaa gaafa deemnu fayyaan ijoollee keenya eegamaa waggaa 5 waggaa 10 waggaa 15 booddee jiruuf jireenya uummata keenyaa fooyya'aa hawwiin keenya sunis dhugoomaa danda'a kan jedhu irraati hojiin akkasii kan jalqabame. Bakka kanatti biiroon addee Caaltuu isaanii mana moodeelaa 35 ta'u ijaaranii jiru. Moodeelli kun aanaa kana keessattis godina kana keessattis akka naannoottis babal'achaa deemuu qaba. Hojii kanaaf garuu addee Caaltuuf namoota ishee wajjin hojjetan hunda galteeffachuun barbaada. Milkaa'ina badhaadhina biyyaa yaadamuuf hunduu tokkummaan dhaabbachuu fi nageenya tikfachuu akka qabus dhaamaniiru. Namoonni aangoo irra jirtan carraa argattan yeroo hunda yaaduu laphee keessan gas gochuu qabdu. Uummanni keenyas biyya akka Itoophiyaa guddaa kan ta'e kun naannoon akka Oromiyaa guddaa ta'e kun waggaa tokkotti waggaa lamatti jijjiiruun rakkisaadha. Fedhiin jiraachuu hin danda'a. Humni jiru garuu gahaa miti. Waliin taanee ida'amnee inni humna qabu humna isaatiin, inni qarshii qabu qarshii isaatiin, inni yaada qabu yaada isaatiin waliin dhaabbachuu dandeenye jennaan adeemsa keenyatti jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiirree uummata gammade uummata bakka qulqulluutti oolee bulu arguu hin dandeenye waan ta'eef tokkummaa keenya eeggachuu, nagaa keenya eeggachuu, waan dandeenyuun wal gargaaruu, walii wajjin dhaabbachuu aadaa kanaan dura ture sana tursiisuu bulchuun hunda keenya irraa kan eeggamu ta'a. Ministeerri magaalaa fi misooma bu'uuraa Caaltuu isaanii gama isaaniin mandarri moodeelaa Tulluu Araaraa kun bu'uuraalee misoomaa guutuu waliin kan ijaarame ta'uu ibsanii jiru. ለከተማ የሚያስፈልገው መኖሪያ ቤት ብቻውን በተነጠለ መንገድ ሳይሆን መኖሪያ ቤት ከሌሎች ፋሲሊቲዎች ጋር magaalaaf kan barbaachisu mana jireenyaa qofa osoo hin taane keessumattuu bu'uuraaleen misoomaa baay'ee barbaachisaa ta'uu isaatiin mandarri moodeelaa daandii bishaan ibsaa filannoowwan anniisaa soolaarii dabalatee kan guutameefidha. Elektiriikii qofa osoo hin taane baayogaazinis magaalotatti fayyadamuu akka dandeenyu kan arginedha. Gama biraatiin magaalaan iddoo jireenyaa qofa osoo hin taane giddugala oomishaa fi gabaati jechuun bu'uuruma mootummaan ida'amuu kaa'een asuma mandara moodeelaa kana keessatti qonna magaalaa fi loowwan aannanii hojjechuun akka danda'amu asitti arguu dandeenyeerra. ቦታዎች ናቸው የማምረቻ ቦታውም ናቸው ብሎ መደመር መንግስት በሚያስቀምጠው መንገድ ከተማ በጣም ባነሰ ስፔስ ግን ውጤታማ የሚሆኑበትን መንገድ ማየት እንችላለን። ከነመሌስ መንደሪ ሞዴላ ኩን ሚሶማ መገሪሳ ዳንዲ ኬሳ ሆምነ ኤሌክትሪካ ፊ ሶላሪ እዶ ሶሶቺ ስፖርቲ ደበለቴ ቡራሌ ሚሶማ ሄዱ ከነመቴ ተውስ ይብሰኒ ጅሩ ነሞኒ መን ጅሬኛ ኩን ከነሜ ፊስ ረኮ ኬሳ ቱረን ኬሳ በውሳኒ ትገመዱ ዱበቱ ውሃ ገብቶብኝ ገና ደግሞ ያ ውሃ በመስታጠባ በምን ከውስጡ ቀድቼ ከናንዱራ ቢሻን መነኮ ኬሰ ሴኔ ኢሳ መነኬሳ ወራባ ጅራቻ ቱሬ ከነመሌስ መርገ ከረዴ አፈዴ ኢረጪሳ ቱሬ ኢኒስ ጋፈ ጂዱ ባለ በርባዴ አፈታ ቢራ አፌ ጪሳን ቱሬ አኒ መን አርገደ ኬሰ ገሌው ሶንታኔ ዱአን ከኤጀዴን ያዳ አማ ከነመ ብዬ ኬሳ በይቲን ኦፊላል እኔማ በሰ ወታደር ውስጥ ነበርኩት ከወታደር ከመጣሁት 12 አመት እዛ ቆይቼ ስመጣ ክራ ቤት ነው እስካሁን ድረስ ያለው ወጎታ ኩዳናማፍ ሎልቱን ቱሬ እርገናቺ ዴቤ መነ ክራ ከሰን ጅራ ራኮ ባየን ደበርሴ አመ ሞቱማ ኬኛፊ ቡልቺንሰ ቱሉ አራራ ገለቶንፈቹን በርባዳ
የዚህ አስተዳደር የቱሉ አራራ አባሎችም ለማመስገን እወዳለሁ። በጣም እጅግ በጣም ጥሩ ሆኖ ነው ያገኘሁት። በፊት የነበርኩበት አካባቢ በጣም ለመራመድም ለአካል ጉዳተኛ በጣም አስቸጋሪ iddoon kana dura ture qaama miidhamaan irra socho'uudhaaf hin mijatu ture. Moodelli mandaraa anaaf baay'ee mijataa fi waan hundi kan guutameefidha. Tajaajila ibsaa fi bishaan akkasumas waan barbaan hunda kan qabu waan ta'eef baay'ee itti gammanneerra. Sirna eebbaa kanarratti ayyaana qilleensa wabeeffachuunis maaddiin qoodameera.